Maali barri kun yaa bara dukkanaa. Atis akka tasaa jiruu wayyeeffachuuf gaafa biyyaa baatu natti urgaa'e. Baala kusaa'e damma koo. Yaa ilmaan Oromoo, ilmaan saba guddaa, gocha sukkanneessaan kan dhumtan ibiddaan, isin dhabuu keenya nu'iif gaddi guddaan. Way carraa Oromoo alas keessas teenyee, gammachuun hin jiru gadda kan dhageenye. Atis akka tasaa jiruu wayyeeffachuuf gaafa biyyaa baatu, akka tasaa taatee bakka hin galle dhaqxe wayyoo anaa nyaatu. Lafa abbaa keenyaa alagaadhaaf tolee irratti walole, keenya alaaf keessaa gammachuun hin jiru rakkoon nu wareere. Badhaadhina jedhee warri ampooliidhaan gurra nutti duuchu. Hin dhageenyee laata rakkoo saba kootii maaliif biyyan galchu? Gaafa wayyaaneetuu baanees gallees beennaa guyyaa 5 hin bulle. Amma maqaa keetiin mana hidhaa keessa waggaa guutuu turre. Lakkii yaa namana ati dhala qabdaa seenaa si gaafata. Galchi komoo kiyya otoo ati jirtuu biyya ambaa keessaa mee maaliif rakkata? Maatii isaaniitiif jajjabina hawwina isaaniif jannata ani Saddaam Zaakir galatoomaa isiniin jedha. Wallaggaa yaa wallaggittii koo Wallaggaa. qalloo mormaloo koo Wallaggaa. si barbaachan dhufe Wallaggaa. naaf kotturee waan koo Wallaggaa. saani koo guuteetti Wallaggaa. Ilmaan nan hin baatu. Wallaggaa. Garaan kee tokkuma. Wallaggaa. Hundaaf bakka hin laatu. Wallaggaa. Yaa baala kusaa'e. Damma koo si toolatu. Urgaa'e. Wallaggaa qalloo koo sii horroo. Wallaggaa. Kokkaa walaa barroo. Wallaggaa. Qalloo sii naa qabte. Wallaggaa. Si garaa naa nyaate. Wallaggaa. Qalloo dambi doolloo. Wallaggaa. Shaambuu wajjin oollu. Wallaggaa. Yaa baala kusaa'e. Damma koo si toolatu urgaa'e. Wallaggaa qalloo koo sii gimbi. Wallaggaa. Konnaa waliin sirbi. Wallaggaa. Qalloo koo sii najjoo. Wallaggaa. Dhufeera barbaachoo. Wallaggaa. Yaa baala kusaa'e. Damma koo si toonatti urgaa'e. Wallaggaa yaa baala kusaa'e. Damma koo si toonatti urgaa'e. Wallaggaa yaa baala. Maali barri kuni yaa bara dukkanaa harree gaafa baase adurree bookkise leenci durba rooduuf qeerrensii of dhoksee tussee ka'ee deeme namatu daa'ime bara akkasii keessa of eeggadhu jedhee anatu siif hime. Maali barri kuni barri ilmi namaa jedhe rooban roobse dhugaan bakka dhabee kijibni lalisee nan dubbadha jedheen bakka hin qabu dhabee wallaalee itti dhiise. Beeki ilmi namaa ofiifuu uumama dubbii rabbii seenee kijibamaaf hima. Ani nan wallaale isin beektuu jamaa ani nan wallaale isin beektuu jamaa dubbii baay'ee natti dhibe dubbii yeroo ammaa. Yoon badii qabaadhe hundaayyuu nakkiisa yoon badii qabaadhe hundaayyuu nakkiisa roobaa fi roobsuu fi caamsuu immoo rabbi qofaaf dhiisa. Lakkii yoo jedhe immoo ofiif haroobsatu dubbii kijibaatiin sossoboon hin taatu dubbii kijibaatiin sossoboon hin taatu. Lakkii yoo jedhe immoo ofiif haroobsatu dubbii kijibaatiif sossoboon hin taatu dhugaan sitti hima sabni sin jaallatu. Ani qopheessaa walaloo Saddaam Zaakirii dogoggora qabnu kana keessa sirreeffachuudhaaf fuula duratti yaada keessa ilaallee ani.